TPLF Tigraayitti deebi'ee maalitti jirtu jechuun eegal. Qabsoon bilisummaa Oromoo warra TPLF irrattis hidhatee beeku isaanittis hidhatee galman gahu. Kanaan dura warra TPLF iyyuu dabalatee qabsoo irratti gaggeessaa turre qabsoo hangafaati. Ofii waa uume hojjechuutti jira. Waan uumametti immoo akka qabsaatti dhimma bahuus. Danda'eera. Qabsoon imala gara Finfinnee eegalle hin dhaabbanne carraa uumametti dhimma bahee waraanni bilisummaa Oromoo waan argachuu qabuu fi qabsoo sadarkaa biraatti ceesisuu malu sanarratti hojjetee itti milkaa'eera. Har'aa sa'aatiin ani sitti haasofutti lolli naannoo Finfinnee meettaa roobii kaasee shukutee naannoo Amboo, Finfinnee, Jibaat, Machaa. Karaa ammayya walisoo waraanni bilisummaa Oromoo lolarra jira jechuudha. Waliigalteen TPLF waliin gootanii turtanii itti fufee jira moo erga isaan duubatti deebi'anii dhaabbatee jira? Waliigalteenii dhaabboleenii qabsoo kara hidhannoo gaggeessanii taasisanii duuba DBU TPLF wal qabatee duubatti hin deebine akkuma jirutti jira. Waliigalteen waraanaa. Odeessaa bakkuma isaati jira wanti diigameeru jiru. Waraanni keessan iddoo qabatanii jiran tokko tokko keessatti immoo yakki gaggeeffamaa jira. Fakkeenyaaf namoota nagaa ukkaamsanii maallaqa gaafachuu kan jedhu akka godinaalee Horroo Guduruufaa keessatti komiyoon gurguddaa ka'anii fi dhimma kana quba qabda. Sabni Oromoo maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin baduurraa waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessu baduutun irra filadhaan. Himannaaleen akkasii iddoo irratti ka'an kana keessatti sochiin gama mootummaa abbaa irree sochiin akkasumas immoo baxaraanummaa fi naannoo sanatti qawween akka barbaadame argamu akkasumas immoo sochii daangaa kutaa naannoo amaaraa waliin wal qabatee jiru irraa humni faannoo jedhamu kallattii sana irratti ce'ee uummata irratti saamicha gaggeessuu fi uummanni naannoo sanaa miidhaa irra jiraachuun dhoksaa tokko iyyuu hin qabu. Waraanni keenyi naamusa mataasaa danda'e gubbaa hanga godaatti to'annaa qaba. Kana keessaa fedhii bu'aa akkasumas humnoota finxaaleeyyii gama kaabaarraa dhufanii fi akkasumas mootummaa abbaa irree naannoo adda addaatti gadhiisee deemurraa qawween bakkoota adda addaatti harka namoota hin mallee fi saamicha rakkoo adda addaa uummatarraan gahanii harka galuu kun hundumti wal qabatee uummati kun miidhaan irra ga'eera. Wanti diina jirruu fi kun ofii rakkoo qabayyuu yoo ta'e qabsoo nuti gaggeessinuufiyyuu hin jirtu. Haalli kun nu keessaas rakkootu jira yoo ta'e sirreessuuf dirqama itti qabna. Dirqama kanammoo yeroo dhiyootti uummata waliin taane nu keessa jira yoo ta'e eeruu uummati nuu kennutu jira yoo ta'e of keessaati qulqulleeffanna. Mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa gaggeessuuf qophiitti akka jiru ibsee jira. Dhaabni keessanis torbanoota darbe keessa ibsa baasee ture qabxilee muraasa ibsuutiin karaa nagaatiin akka xumuramuudhaatiif haasaan jira dhanii kanneen kaasanne jiru. Dhimma kan akkamittiin jirtu mee? Lolli kan gaggeeffamu nagaa karaa nagaa argachuu dadhabne karaa lolaa deebifachuuf. Xumurri hundee lola kanaaf nagaa fida saba keenyaa fi nagaa waaraa jenneetu kan nuti lolatti jiru. Nagaa waaraan sabni keenyi barbaadu osoo hin wal loliini karuma nagaa taa'anii barcumaa. Irratti dubbatan irratti wal ga'anii yoo dubbatanii furama ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo kaleessas kanuma dubbataa har'as sanaaf qophii ejjennaa nagaaf qabu hin jijjiiru. Affeerraan karaa akkasiis oofishaalii karaa nuu dhiyaate hin qabu. Nutis affeerra akkasii keessatti oofishaalii nama kaa'annee kan hirmaataa jirru hin jiru. Yoo jiraatee fi yoo waamichi karaa nagaa nuu kan taasifamu ta'ee fi intarnaashinaal saankishin bifa ta'ee fi obzarvid bifa ta'een loogiin tokko osoo jiraatiin namni dhimma rakkoosaa saba bakka bu'ee fi kana kanaaf hin dhufe kanaaf hin lolaa jira jedhu hundumtuu bakka saajjadoonni taa'anii waan kana xumuruun danda'amutti yoo nuu dhiyaate irraa hirmaachuuf qophii. Silaa nagaan kan inni barbaachisu warra qawwee walif fudhatee wal lolaa gidduu yoo dubbatame nagaan bu'a. Gama Ameerikaatiin rakkoon kun karaa nagaa akka furamu ni amanamaa. Gama TPLF wajjiniitiinis akka hiikamu hojjechaa turanii tarii odeessa wal jijjiirtu TPLF waliitiin dhimma kanarratti waanti waliin dubbattanii beektan hin jiru.
Mee ammatti namoonni waliin dubbanne jiraachu malu kana kana siin jedhutti hin danda'u. Ammatti waan dheedhii ta'ee odeessa wal jijjiiruun odeessa akkamitti ta'een akkamitti keessaa baanaan inni kuni odeessa keessoo waraanaati. Namoota bakka buufanne dubbisan hin dubbisne ka jedhu dheedhiidha.